Harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota YouTube chaanaalii Sukaareetuu jarra jirtu bakka jirtanitti nageenyi tiyyaa ta'u inni irraa maddite isin haa geettu isiniin jechaati. Egaan warroonni YouTube chaanaalii Sukaareetiif haaraa taataan YouTube kiyya sabiskiraayibii laayikii gochuudhaan maatii naaf ta'an isiniin jedha. Maatiin kiyya immoo ordeebiidha. Baga nagaan dhuftanii welkaam isiniin jedha. Har'a maal qabadheetiin dhufe? Har'a waan muddannoo yeroo hunda na muddatee fi muddannoo yeroo hunda fayyaalummaan qabuu fi rakkoo gara laafummaa fi gara jabummaan qabu irra dubbachuu dhufeetiin dubbachuu dhufeetiin jira. Haga namaatti na faana turaa isiniin jedha. Egaan bofti bofa caalu maalii ni beektu? Bofti bofa caalu hiriyaa gantuudha. Bofti bofa caalu hiriyaa fakkeessituudha. Bofti bofa caalu hiriyaa afaaniin damma dibachaa garaatti summii baachaa duuban halbee sitti qarachaa hiriyaa akkasiitii jechuudha. Kanaafiyyuu namni nama amanuu yoo baate, namni yoo nama amane, yoo hiriyaa tiyya jedhanii itti dhiyaatan, yoo gara laafummaan itti dhiyaatan, hiriyaan bara kanaa fi namni bara kanaa fi siruma sirummaa namuma bara kanaatu nama bineessa ta'ee si nyaatuu fi nama hiriyaa jettee eeggatte, nama ati hiriyaadha jettee garaa kee itti himatte, nama ati keessa kiyya jettee rakkoo kee itti himattetu afaaniin damma dibatee afaaniin waan gaarii takka sitti fakkaachaati si duuba halbee sitti qarataa jechuudha. Duubaa halbee sitti qarata. Kanaaf hiriyaan nama wajjin nyaattee hiriyaan nama wajjin dhugdee nama gantu. Hiriyaan nama wajjin nyaattee duuba sharrii namatti xaxxu hiriyaa gantuudha bofa bofa caaltuu jechuudha. Hiriyaan dhugaa furtuu jiruuti. Hiriyaan sobaa gubduu tiruuti. Muuddannoo yeroo heddu na muuddatu. Muuddannoo yeroo heddu na muuddatu. Gara laafummaan hallayyaa nama gata. Gara laafummaa fi fayyaalummaan garaa hallayyaa nama gataa jechuudha. Yoo garaa jabaatte, yoo namarraa fagaatte, inuma galma geessa. Hiriyaan kiyya jettee kan ati itti dhiyaatte sun hamilee tee cabsa. Sin guddisu si xiqqeessuuf gad si deebisa. Guddina tee hin jaalatu. Guddina tee hin jaalatu. Ijumaan argaa tee haa fedhuu malee guddina tee hin jaalatu. Hiriyaan shamarraniitiin baana. Hiriyaa shamarranii bofti bofa caalu hiriyaa gantuu hiriyaa shamarraniitii jechuudha. Hiriyaa xawalwaallee hiriyaa nama harkaa nyaattee hiriyaa nama nyaattu baay'ataa jechuudha. Kana waan hin jedhuufi waan chaayilenjiin irratti ta'eefi hiriyaa gantuun hiriyaa gantuun bofa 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 caalu bineensa guyyaa bineensi halkaniillee ofirraa beekta ni beekta waan ta'eef ilumaayyuu bineensa guyyaa yoo ta'e akka si nyaatu beekta waan ta'eef irraa dheessita irraa fagaatta bakki bineensi sun jiru hin geettuu jechuudha. Garuu immoo bineensa guyyaa yoo ta'e immoo bineensa halkanii yoo ta'e irraa fagaatta. Bineensa guyyaa kana immoo akkam goota? Na nyaatu. Bineensi guyyaa nama hin tuqu osoo jettu osoo itti dhiyaattu si nyaataa jechuudha. Kanaafi hiriyaa gantuun bineensa guyyaati. Hiriyaan nama faana nyaatte nama nyaattu. Hiriyaa maaddii takka waliin nyaatanii nama nyaattu. Hiriyaa waancaa takka waliin dhuganii booddee deebitee nama duuba nyaattu. Hiriyaan maallaqa namaatiin fayyadamaa nama nyaattu, hiriyaan huccuu namaa fayyadamaa nama nyaattu, hiriyaa gantuudha jechuudha. Gantuu gantuutii gadii jechuudha. Kanaaf yoo ati namarraa fagaattee fi yoo ati ofii jabaatte biyya namaa keessatti yookaan abbaan keetis maallaqa kee, haati teetis maallaqa kee, obboleessi kee, obboleettiin tee maallaqa kee, hiriyaan keellee maallaqa kee, waa hundi kee maallaqa kee. Of ta'iitii dalagadhu. Dalagaaf baate of jiraachisi. Hiriyaan baafadhaa. Hiriyaa shamarraniitii garaan itti himadhaa dhiisi. Garaa kee rabbitti himadhuuti ofumaa jabaadhu dalagadhu. Dabartuu hin gaabbanii dhuftuu hin dagatanii jedha Oromoon gaafa mammaaku. Eegee fi gaabbiin immoo duukaa ooltii jedhan. Osoo akka nama akka nama tokkoo galutti nama hundaa galee osoo akka nama tokkoo galutti nama hundaa galee duuba gaabbitti hin deebi'aniiyyu. Kan fuulduraa san qaxxaamuran malee. Kanaaf hiriyaa zabana kanaatii fi hiriyaa shamarranii zabana kanaatii fi bineessi guyyaa takkittiidhaa jechuudha. Garaagarummaa takka hin qaban. Bineessi wajjin nyaattee si nyaachuun Ittiin ulfaatu jedhee bar. Nama faana nyaattee nama nyaachuun ittiin ulfaatu. Nama Oromoon safuu qaba. Safuu ofii eeggattee hin jiraattu. Nama faana nyaachaatii Oromoon inumaayyuu kabajaa qaba. Shirallee walitti hin xaxu. Maaddiin irraa nyaate sun ulataadha. Maaddiin irraa nyaate sun kabajaa guddaadha. Hiriyaan bara kana na faana nyaattee na nyaatti. Na faana dhugdee duuba kiyya deebitee na nyaatti. Si faana nyaattet duuba halbee sitti qarattii jechuudha. Afaan damma dibatte, garaatti marzii baatte. Hiriyaa akka bineessaa. Hiriyaa akkanaarraa isin haa baraaru. Yoo ati biyyaa baate of ta'ii maallaqa ta'e amaannadhu jiraadhu. Yoo rakkatte maallaqa rakkoo si baasa malee nama rakkoo na baasa hin jedhin. Hiriyaan rakkoo na baasa hin jedhin. Maallaqa ta'e qabaannaan hundumtuu rakkoo si baasa. Kanaafi bofti bofa caalu hiriyaa gantuudha. Irraa fagaadhaa. Irraa isin haa baraaru.